Akkam jirtu barattoota nagaa keessanii kun biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi Addis Miidiyaa Neetwoorkii waliin ta'uun kan isiniif dhiyaatu barnoota herregaa kutaa 5ffaati. Qopheessee kan isiniif dhiyeessu an Dhinsaa Raggaasaan jedhama. Barnoota keenya darbe keessatti waa'ee sararoota saayimeetirikii waliin barannee turre. Sararoota saayimeetirikii jechuun sararoota saayimeetirikii Sararoota saayimeetirikii jechuun maal akka ta'e hiikoo isaa isiniif kennee danaalee tokko tokkos immoo fudhannee sararoota saayimeetirikii kanneen qabanii fi kanneen hin qabne adda baafachaa turreerra. Mee barnoota kana si yaadachiisuudhaa fi waa tokko tokkoon isinitti hima. Sararoota saayimeetirikii jechuun sararoota yookaan immoo sarara saayimeetirikii jechuun sarara saayimeetirikii jechuun sarara bakka tokkotti dachaasuudhaanii danaa tokko irratti gaafa dachaasnu iddoo lamatti kan qoodamu kuni danaaleen iddoo lamatti qoodaman kuni gaafa sarara saayimeetirikii kanarratti dachaasnu yoo walirra oolan yookaan immoo walqixa yoo ta'anii sarara saayimeetirikii jennee waamuu dandeenya sarara kan. Danaan akkasiis immoo kana jechuun sarara murtaa'e irratti gaafa dachaasnu garri lammanuu gaafa walirra oolu danaa akkasiitiin danaa saayimeetirikii jennee waamnaa jechuudha. Fakkeenyaaf qubeewwan gurguddaa qubeewwan gurguddaa fudhachuudhaan kanneen saayimeetirikaawaa ta'anii fi kanneen saayimeetirikaawaa hin taane adda baasnee turre jechuudha. Fakkeenyaaf qubee baayoo fudhannee qubeen kuni sarara kanarratti gaafa dachaasnu kan gararraa jiruu fi kan gajjallaa jiru kuni walirra oola yookaan immoo walitti galoo ta'u waan ta'eef qubeen baa qubee saayimeetirikaawaa yeroo ta'u sararri kun immoo sarara saayimeetirikii jedhama jechuudha. Saayimeetirikii jedhamee waamamaa jechuudha. Akkasuma mee fakkeenyaaf qubee i yoo fudhannee sarara kanarratti gaafa dachaasnu kan gararraa jiruuf kan gajjallaa jiru kuni walirra oola waan ta'eef sarara kanarratti walirra oola waan ta'eef sarara saayimeetirikii jechuu dandeenya jechuudha. Saayimeetirikii ta'aa jechuudha. Akkasuma sarara tokko duwwaa utuu hin taane asii gadillee akkas sarara tokko yoo sararre wanti gara kana jiruuf wanti gara kana jiru walirra oola waan ta'eef sararri kunillee sarara saayimeetirikii jedhama waan ta'eef asitti qubeen baa saayimeetirikii tokko yeroo qabaatu kanneen akka qubee i immoo saayimeetirikii lama akka isaan qaban waliin ilaallee turre jechuudha. Kana duwwaa utuu hin taane danaalee kanneen akka rogsadootaa fudhannee rogsadoota keessaa rogsadoota iskaalenii warra ta'an ikkulaateraalii warra ta'an ayisoosileesii warra ta'an sarara saayimeetirikii meeqa akka isaan qaban waliin ilaallee turre. Fakkeenyaaf iskaaleniin rogsadeen iskaaleniin saayimeetirikiin isaa hin jiru yookaan duwwaa jennee dabarree ayisoosileesii sarara saayimeetirikii tokko akka inni qabu waliin ilaalleerra. Akkasumas immoo ikkulaateraalii akka inni sarara saayimeetirikii sadii qabu fakkeenyaan isinitti agarsiiseen ture jechuudha. Kanaaf amma isin immoo qubeewwan afan fakkeenyaa fi qubeewwan gurguddaa afan fudhattanii kamtu qubee saayimeetirikiidha kamtu immoo miti kan jedhu ilaaluu ni dandeessu. Akkasuma danaalee diriiroo kan ta'an kanneen akka rog-baay'eefaa fudhattanii kaayitii fudhattanii roomboosii iskweerii reektaangilii fudhattanii kamtu danaa saayimeetirikiidha yookaan immoo saayimeetirikii miti jettanii adda baafachuu ni dandeessu jechuudha. Amma immoo waa'ee safara iskweerii fi
safara iskuweerii fi reektaangilii waliin ilaalla. Reektaangilii. Safara iskuweerii fi reektaangilii. Kana jechuun barnoota keenya darbe keessatti iskuweerii jechuun maal akka ta'e, reektaangilii jechuun maal akka ta'e, akkasuma isaan kana duwwaatu hin taane roomboosii jechuun maal akka ta'e, paraleeloogiraamii jechuun, tiraapiiziyemii jechuun, kaayitii jechuun maal akka ta'e barnoota keenya darbe keessatti ilaalaa turreerra. Mee amma iskuweerii irraa kaanee amaloota iskuweeriin qaban tokko tokko naannawaa isaa akkamitti akka barbaannu, bal'ina isaa akkaataatti barbaannu mee haalota tokko tokko waliin haa ilaallu. Iskuweerii jechuun iskuweeriin paraleeloogiraamii ta'ee yookaan immoo kwaadrilaateraalii kan roga afur qabu ta'ee rogoonni isaa arfan walqixa kan ta'e, rogoonni isaa arfanuu walqixa kan ta'an walqixadha. Akkas jechuu dandeenya jechuudha iskuweerii. Kana duwwaa utuu hin taane kofoonni isaa arfan, kofootni isaa arfanuu kofa sirriidha. Kofa sirriidha. Kanaafuu amala iskuweeriin qabu keessaa rogoonni isaa hundumtuu arfanuu walitti galoo yookaan immoo walqixa akka isaan ta'an, kofootni isaa immoo kofa sirrii akka isaan ta'an, inni kan biraanii sarbiiwwan isaa walitti galoo fi walitti galoo yookaan immoo walqixa jechuu dandeenya. Walqixaa fi waliif perpendikulaarii akka isaan ta'an. Waliif perpendikulaariidha. Perpendikulaariidha. Perpendikulaarii jechuun maal akka ta'e barnoota keenya darbe keessatti waliin ilaalleerra. Perpendikulaarii fi sararoota perpendikulaarii waliif ta'anii fi paraleellii ta'an barnoota keenya darbe keessatti sababii ilaallee fi perpendikulaarii jechuun kofoota sirrii jechuudha. Kofa sirrii. Kanaafuu amala isaa kanatu adda isa taasisa jechuudha. Kana duwwaa utuu hin taane iskuweeriin sararoota saayimeetirikii afur qaba jechuudha. Sararoota saayimeetirikii ta'an afur qabaa jechuudha. Innis immoo iskuweerii keenya akkasitti kaafannee qixxa kanatti yoo dachaasne sarara tokko argannaa jechuudha. Saayimeetirikii kan ta'e sarara tokko argachuu dandeenya. Akkas dalga kanas immoo yoo dachaasne sarara lammaffaa argachuu dandeenya. Akkasuma immoo sarbiiwwan isaa akkas gaafa dachaasnu sarara sadaffaa kanarra kallattii kanaan sarbii sa'afirra gaafa akkas dachaasnu sarara arfaffaa sababii argannuu fi iskuweeriin wanti adda isa taasisu inni kan biraanii sararoota saayimeetirikii ta'an afur qabaachuu isaatii jechuudha. Baay'ee gaariidha. Mee akkasuma reektaangiliin immoo amaloota iskuweerii ta'anirraa maal adda qaba kan jedhu mee waliin haa ilaallu. Reektaangilii Reektaangiliin paraleeloogiraamii ta'e yookaan immoo akkuma iskuweerii danaalee diriiroo roga afur qaban yookaan kwaadrilaateraalii ta'e amaloonni reektaangiliin qabanii kofootni isaa hundi kofootni isaa arfanuu kofa sirriidha. Kofa sirrii yookaan immoo perpendikulaarii jennee kaa'uu dandeenya jechuudha. Mallattoo kana yeroo darbe isinitti himeen ture jechuudha. Innichi kan biraanii
rogoonni isaa fuullee wal qixaa fi wal tarreedha. Rogootni isaa fuulleetti argaman wal tarree fi wal qixadha. Amala iskweerii keessattis rogoonni isaa fuullee wal tarreef wal qixa ta'uu ni danda'u jechuudha. Kanaaf rogoonni isaa tokko wal qixxeedha, lammaffaa immoo wal tarreedha. Kan rektaangiliitti gaafa dhufnu kan biraani sarbiiwwan isaa wal qixadha. Haa ta'uyyuu malee akka kan iskweerii kofa sirrii waliin hin uumanii waliin hin qabaatan yookaan immoo waliif perpendikulaarii ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu waliif perpendikulaarii ta'uu dhiisuu danda'u. Perpendikulaarii miti. Kun adda isa taasisa jechuudha. Amala rektaangiliin iskweerii irraatii adda ta'u inni kan biraani sarbiiwwan isaa wal qixxeedha. Haa ta'uyyuu malee immoo kofni isaan gidduutti uumamu perpendikulaarii yookaan immoo kofa sirrii hin ta'u jechuudha. Amalli innichi kan biraani sararoota saayimeetirikaawaa ta'ee sarara lama qaba. Kana jechuun maal jechuudha? Rektaangiliin danaa diriiroo saayimeetirikaawaadha. Haa ta'u malee sarara saayimeetirikaawaa lama qabaa jechuudha. Saayimeetirikii lama qabaa jechuudha. Kanaafuu danaadhaan gaafa agarsiisnu rektaangiliin bifa kana yoo jenne kofoonni isaa hundinuu arfanuu jechuudha. Waliif kofa sirriidha. Kanaaf asitti kofa sirrii uumuu jechuudha. Kofa sirrii uumuu. Rogni inni kun walii fi paralelii ta'anii walitti galoodha. Rogni inni kun immoo paraleliidha yookaan immoo wal tarreedha akkasumas immoo walitti galoodha jechuudha. Asirratti sararoonni saayimeetirikii danaa kana tokko dalga kan akkas jiru sarara tokkoffaa jechuu dandeenya. Isa kana immoo sarara lammaffaa jechuu dandeenya jechuudha. Dhiifama isa kana sarara lammaffaa, isa kana immoo sarara tokkoffaa jechuu dandeenya jechuudha. Isa kanaan sarara tokkoffaa, isa kanaan immoo sarara lammaffaa yoo jennu sararoonni kun lamaanii sararoota saayimeetirikii jennee waamuu ni dandeenya jechuudha. Sarbiiwwan sararoonni akkas ba'anii wal qixatti qooduu danda'u. Garuu walirra sababii noollee fi sarbiiwwan isaarraatii kaasnee sararri akkas jiru sarara saayimeetirikii ta'uu hin danda'u jechuudha. Kun sarara saayimeetirikii ta'uu hin danda'u. Asirraa kan akkas finnus immoo sararri saayimeetirikii hin ta'u jechuudha. Kanaafuu sarara lama duwwaa akka inni qabu asirraatii hubachuu ni dandeenya jechuudha. Mee ittaansuudhaan gocha tokkoon isiniif kenna. Gocha kanarratti hundooftanii maatii keessan wajjin mari'attanii gocha kana kan hojjettan ta'a jechuudha. Gocha tokkoffaa rektaangiliin hundumtuu hundinuu iskweerii ta'uu ni danda'a. Iskweerii ta'uu ni danda'a. Gaaffii lammaffaa iskweeriin hundumtuu hundinuu rektaangilii
ta'uu ni danda'a. Mee gaaffii kana hojjechuudhaaf sekeendii 30 isiniif kenna. Maatii keessan wajjin mari'adhaatii deebii keessan qabadhaa dhiyaadhaa. Baay'ee gaariidha. Mee deebii qabattanii dhiyaattanii fi deebii asitti hojjetamu wal bira qabnee haa ilaallu. Rektaangiliin hundinuu iskweerii ta'uu ni danda'a kan jedhuu fi rektaangiloonni tokko tokko iskweerii ta'uu kan hin dandeenye sababii jiranii fi ta'uu ni danda'a kan jedhuu fi hin danda'u kan jedhudha. Hin danda'u. Hin danda'u. Haa ta'u malee iskweeriin hundumtuu rektaangilii ta'uu ni danda'a. Ni danda'a eeyyeen jechuu ni dandeenya jechuudha. Sababiin isaa amala iskweeriin qabu hundumaa rektaangiliin sababii qabuu fi iskweeriin hundumtuu rektaangilii ni ta'u. Kana jechuun iskweeriin rektaangilii ni ta'a. Rektaangilii ni ta'a. Haa ta'uyyuu malee rektaangiliin garuu iskweerii ta'uu hin danda'u jechuudha. Amala iskweeriin agarsiisu hundumaa agarsiisuu dhiisuu sababii danda'uu fi iskweeriitu gara rektaangilii ta'uu danda'a malee rektaangiliin hundumtuu iskweerii ta'uu hin danda'u jechuudha. Mee kanatti aansuudhaanii amaloota isaanii kana erga ammas ilaalleeti danaan diriiroo iskweeriin fi rektaangilii yeroo isaan nuuf laatamanii akkamitti bal'ina isaanii akkamitti immoo naannawaa isaanii akka argannu foormuloota tokko tokko ergan isiniif kenne booddee foormuloota kana immoo fakkeenyaan isiniif jabeessaa jechuudha. Iskweerii asitti immoo rektaangilii erga akkas godhannee booddee salphaatti akka yaadachuu dandeenyutti iskweeriin keenya rogoonni isaa hundumtuu walqixa waan ta'eef roga isa kana yoon A jedhee isa kanas dirqama Aan jedha isa kanas dirqama A isa kanas dirqama A ta'a jechuudha. Kun iskweeriidha jechuudha. Gara rektaangilii gaafa dhufnu dirqama rogoonni isaa walqixxee ta'uu dhiisuu danda'u waan ta'eef roga isa kana yoon A jedhee roga isa kana Baan jedha. Inni kun immoo A ta'a. Inni kun immoo B ta'a jechuudha. Kun rektaangiliidha. Kun immoo iskweeriidha jechuudha. Kanaaf ammas keessatti naannawaa isaa gaafa barbaannu naannawaa yeroo baay'ee paadhaan bakka bu'a waan ta'eef rogoota isaa kana hundumaa walitti da'uudhaan sababii argannuuf A ida'uu A ta'a jechuudha. Kun 4A ta'a. Naannawaan iskweerii kamiyyuu 4 baay'isuu roga isaati jechuudha. Gara kanaa gaafa dhufnu naannawaan yookaan immoo paan walqixa A ida'uu B ida'uu A ida'uu B ta'a jechuudha. Tarmoota wal fakkaatan gaafa walitti funaannu A fi Aan wal fakkaatu 2A ta'a. B fi Baan immoo sababii wal fakkaatanii fi gaafa walitti daanu 2B ta'a jechuudha. Amma as 2 jirti waan ta'eef tokko gaafan keessaa fudhadhu 2 cufaa keessatti A ida'uu Baan naannawaa isaa ta'a jechuudha. Naannawaan rektaangilii rogoota sana lamaan walitti da'uudhaan gaafa lamaan baay'isnu naannawaa rektaangilii tokko arganna jechuudha. Ammas bifa salphaa ta'een gaafa bal'ina isaa barbaannu bal'ina kan iskweerii dalgee baay'isuu dheerinadha waan ta'eef bal'inni walqixa A baay'isuu A walqixa A iskweerii jechuudha. Walqixa
a square ta'a jechuudha. Kun bal'ina square gaafa barbaannudha. As kana gaafa dhufnu bal'ina yookaan a kan rectangle gaafa laallu walqixa a baay'isuu b jenna jechuudha. A baay'isuu b dheerina kanaa fi dheerina kanaa gaafa waliin baay'isnu bal'ina isaa argannaa jechuudha. Bal'ina jechuun maal akka ta'e kanaan dura isinitti himeen ture jechuudha. Bal'ina jechuun hanga safara keessoo danaa sanaa yeroo ta'u naannawaa jechuun immoo tuqaa tokkorraa kaanee fageenya rogoota kanarra adeemnee hanga tuqaa sanatti deebinee dhufnutti fageenya jiru jechuudha. Kara bira danaa diriiroo tokkoo fi naannawaa isaa gaafa barbaannu dheerina rogoota hundumaa gaafa walitti daanu naannawaa isaa argannaa jechuudha. Mee fakkeenyota asitti ilaalle kana wantoota asitti ilaalle kana fakkeenyota isiniif kenneeni akka isin sirriitti hubattan taasisaa jechuudha. Fakkeenya tokko squarein lama dheerina rogaa 6 sentimeetirii qabu tokko 6 sentimeetirii qaban akka asii gadiitti walitti maxxanan. Akka asii gadiitti walitti maxxananii jiru. Bal'inaa fi naannawaa danaa kanaa barbaadi. Gaaffii kana gaafa ilaallu square lamatu jira. Square lamaan kuni dheerinni roga isaa sentimeetirii 6 jechuudha. Kanaaf amma jalqaba irratti rectangle inni kuni 6 sentimeetirii qaba. Kunis 6 sentimeetirii qaba. Inni kan biraas akkuma kana 6 sentimeetirii fi 6 sentimeetirii qaba jechuudha. Kunis 6 sentimeetirii qaba. Gaafa walitti maxxanu danaa bifa kanaa qabaata jechuudha. Squareota kana walitti maxxansineerra. Kanaafuu erga walitti maxxanee booddee bal'inni isaa meeqa, naannawaan isaa meeqa akka ta'e mee maatii keessan wajjin mari'adhaatii deebii keessan qabadhaa dhiyaadhaa. Sekeendii 30 isiniif kenna. Tole, baay'ee gaariidha. Bal'ina kanaa yeroo barbaannu baay'ee nu rakkisu. Sababiin isaa inni kun bal'ina tokko qaba. Inni kunis bal'ina qabaa jechuudha. Kanaafuu bal'ina danaa kanaa argachuudhaa fi bal'ina kana lamman yoo walitti daane sirriidha jechuudha. Kara biraa immoo dheerinni roga isa kanaa sentimeetira 6dha. Inni kun sentimeetira 6, inni kunis sentimeetira 6 waan ta'eef waliigalli isaa kun sentimeetira 12 ta'a jechuudha. Asii ammasitti sentimeetira 12 sababii qabuu fi bal'inni meeqa ta'a? Bal'inni yookaan aan walqixa 6 baay'isuu 12 isa booddee sentimeetiri square jechuu dandeenya jechuudha. 6 baay'isuu 12 jechuun 72 sentimeetir square jechuu dandeenya jechuudha. Yoo bikara kanaa hojjechuun isinitti cime garuu bal'inni isa tokkoffaa
ja'a baay'isuu ja'a seentimeetirii iskuweerii walqixa 36 ta'a. Bal'inni isa lammaffaas ja'a baay'isuu ja'a seentimeetirii iskuweerii sababii ta'uuf kunis 36 seentimeetirii iskuweeriidha. 36 fi 36 gaafa walitti daanu kallattiimaan 72 arganna waan ta'eef karaa lammanuu hojjettanii bal'ina isaa argachuu ni dandeessu jechuudha. Haa ta'u malee xinnoo wanti gaaffii kana adda taasisu naannawaa isaa gaafa barbaannu naannawaa lamaan iskuweerii kanaa walitti idaanatu hin taane naannawaan walqixa rektaangilii sababii uumee fi lama cufa keessatti a ida'uu baa qabna waan ta'eef kun immoo walqixa 2 baay'isuu 6 ida'uu 12 in ta'a 2 baay'isuu 18 walqixa 36 seentimeetirii ta'a jechuudha. Kanaafuu naannawaan danaa kanaa erga iskuweeronni sun lamaan walitti maxxananiiti naannawaan isaa 36 seentimeetirii yeroo ta'u bal'inni isaa immoo 72 seentimeetirii iskuweerii ta'a jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kanaaf amma kallattiimaan gaafatamuu dhiisuu dandeessu gaaffii. Iskuweeriinii fi rektaangiliin walitti dhufuu danda'a. Rektaangilii fi rektaangiliin immoo walitti dhufee iskuweerii uumuu danda'a. Iskuweerii fi iskuweeriinis walitti dhufee rektaangilii uumuu danda'a waan ta'eef akkaataa gaaffii keenyaatti hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Mee fakkeenya biraan itti isiniif dabala. Fakkeenya lammaffaa. Rektaangiliin tokko dheerinaaf dheerinaa fi dalgee seentimeetira 4 fi seentimeetira 6 qaba. Yoo iskuweeriin rogni isaa 3 seentimeetirii ta'e rektaangilii kana keessaa citee ba'e rektaangilii kana keessaa citee ba'e bal'ina isa afee barbaadi. Gaaffiin kunis gaaffii xiqqoo itti yaaduu isin gaafatudha. Sababiin isaa jalqaba kan nuuf laatame rektaangilii rogoonni isaa seentimeetira 4 fi seentimeetira 6 ta'etu nuuf laatame. Kana keessaa immoo iskuweerii tokkotu citee ba'ee jechuudha. Kanaafuu karaa biraa maal goona jettanii yaaduu ni dandeessu. Kanaafi kallattiidhaan hojii kanatti darbuu keessaniin dura waa'ee bal'inaa yaaddu jechuudha. Waa'ee bal'inaa yaaddanii tarii gaaffiin kun bal'ina akka walitti idaanu moo bal'ina akka walirraa hir'isnu gaafate kan jedhu immoo irra deebitanii yaaddu jechuudha ammas. Kanaafi gaaffiin kun bal'inoota kana lamman walirraa akka hir'isnu nu gaafate jechuudha. Jalqaba irratti rektaangiliin keenya rogoonni isaa tokko 4 seentimeetirii inni biraa immoo seentimeetira 6dha. Kana keessaa immoo iskuweeriin seentimeetira rogni isaa seentimeetira 3 ta'ee citee keessaa ba'e. Kunis seentimeetira 3. Kanaafuu kan hafe kuni isa kanadha jechuudha. Wanti akka gurraacha'uu ta'e kuni isa citee isa hafedha jechuudha, isa gaafatamedha jechuudha. Kanaafuu bal'inni rektaangilii walqixa 4 baay'isuu 6 seentimeetirii iskuweerii ta'a jechuudha. Kun immoo 24 seentimeetirii iskuweerii. Bal'ina kan iskuweerii gaafa hojjennu
bal'ina kan iskuweerii gaafa hojjennu 3 baay'isuu 3 seentimeetira iskuweerii kun walqixa 9 seentimeetira iskuweerii ta'a jechuudha. 9 seentimeetira iskuweerii. Citee keessaa ba'e waan ta'eefi citee ba'uu jechuun immoo hir'isuu agarsiisa waan ta'eefi bal'inni hafee bal'ina isa hafee gaafa hojjennu 24 hir'isuu 9 isa booddee seentimeetira iskuweerii walqixa 15 seentimeetira iskuweerii ta'a jechuudha. Bal'inni danaa citee hafee seentimeetira iskuweerii 15 ta'a jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kanarraati hubannoo tokko akkasiin argattan abdiin qaba. Gara fuulduraatti immoo iskuweerii keessa isaa ta'uu, rektaangilii keessa isaa ta'uu, yoo inni immoo geengoo kaa'ee maal goonaa? Yoo immoo iskuweerii fuudhee geengoo keessa kaa'e, yoo immoo geengoo fuunee rektaangilii keessa keenye bal'ina danaa isaa hafee argachuudhaa fi bal'inoota isaa walirraa hir'isnaa jechuudha. Isa guddaarraa isa xiqqaa hir'isnaa jechuudha. Mee fakkeenya biraan itti isiniif dabala. Fakkeenya sadaffaa. Beekaan dirree bifa rektaangulaawaa ta'e dheerinaa fi dalgee meetira 60 fi meetira 80 qabu si'a 3 naanna'e. Waliigala beekaan meetira meeqa fiige? Beekaan meetira meeqa fiige? Baay'ee gaariidha. Mee gaaffii kan hojjechuudhaa fi ammas sekeendii 30 isiniif kennaa. Deebii keessanii sekeendii 30 booddee mee qabadhaatii dhiyaadhaa. Baay'ee gaariidha. Mee deebii keessanii fi isa asitti hojjennee waliin haa ilaallu. Akkuma beekamu gaaffiin kuni dirree fiigichaa wajjin kan wal qabatedha jechuudha. Kanaafuu dirreen fiigichaa kuni bifa rektaangulaawaa sababii qabuu fi rektaangilii keenya bifa kanaan keewwannee dheerinni isa tokko meetira 60 inni tokko immoo meetira 80dha jechuudha. Akkuma beekamu fiigichi yeroo fiigamu bakka tokko ka'amee bakkuma sanatti deebi'ama. Mee fakkeenyaaf kanaanii ka'umsa jennu. Ka'umsa erga jennee booddee beekaan si'a 3 sababii itti naanna'ee fi kara biraa naannawaa si'a 3 baay'isuu jechuudha. Naannawaan isa tokkoffaa naannawaan yookaan paan keenya 2 baay'isuu aayida'uu baa sababii ta'eef kun immoo 2 baay'isuu 60 ida'uu 80 meetirii jechuudha. Kanaaf kuni 2 baay'isuu 140 walqixa 280 meetirii jechuudha. 280 meetiriin kuni si'a tokko gaafa naanna'u duwwaadha waan ta'eef si'a 3 gaafa itti naanna'u immoo waliigala fageenya yookaan meetira beekaan fiigee waliigalli fageenyaa yookaan waliigala 3 baay'isuu 280 meetirii walqixa yeroo kana baay'iftanii akka hin dogoggorreetti suuta jettanii asitti 280
baay'isuu sadii jettu jechuudha. Sadii gaafa duwwaan baay'isnu duwwaa ta'a. Sadii gaafa saddeetiin baay'isnu 24dha. Afur barreessinee lama qabna. Sadii baay'isuu lama ja'a. Gaafa lamatti daanu 8 ta'a jechuudha. Kanaafuu waliigalli isaa meetira 840 ta'a jechuudha. Baay'ee gaariidha. Fakkeenyota kana fakkaatanii baay'ee isaa uumtanii ofii keessaniitii hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Barattoota barnoota keenya waliigalaa waggaa kana keessa barachaa turre kanumaan goolabuuf jirra jechuudha. Mee barnoota keenya kana utuu hin goolabiin dura gorsa tokko tokkoon isiniif kennuu barbaada. Akkuma beekamu herregni barnoota kamiifuu bu'uuradha. Barnoota saayinsii kamiifuu, barnoota hawaasummaa kamiifiyyuu herregni barnoota bu'uura waan ta'eefi barattoonni tokko tokko herregni akka waan cimuutti yookaan immoo akka waan hin hojjetamneetti yaadu jechuudha. Kuni ilaalcha jalqabaa kaasee hawaasa keessas jiru, barataa keessas jiru waan ta'eefi ilaalcha sirrii miti jechuudha. Herregni gosa barnootaa jiru keessaatii isa bu'uuraa ta'uyyuu malee baay'ee salphaadha. Kanaafuu herrega barachuudhaaf maal gochuu qabdu? Jalqaba irratti herrega jaallachuudha. Herrega jaallachuu. Barattoonni tokko tokko gaafa waa'een barnoota herregaa maqaan itti dhaamu yookaan hin sodaatu, yookaan immoo hin jibbu, yookaan immoo wayitiin barnootaa yeroo ga'u of hin jaallatan jechuudha. Hin dhiphatu, hin cinqamu jechuudha. Kanaafuu barnoota herregaa sirriitti hojjechuu fi jalqaba barnoota sana jaallachuu akka waan inni salphaa ta'eetti sammuu ofii amansiisuudha. Kuni isa tokkoffaadha. Lammaffaa irratti immoo seera bu'uuraa herregaa, seera bu'uuraa herregaa beekuudha. Seera bu'uuraa herregaa beekuudha. Fakkeenyaaf wanti kutaa tokkoffaatti baratame isa kutaa lammaffaatiif hin barbaachisa. Wanti kutaa lammaffaa isa sadaffaa akkasumatuma jedhu hamma kutaa 12 amma yuunivarsiitii seentanitti seerri bu'uuraa herregaa hin jijjiiramu waan ta'eefi seerota sana sirriitti beekuu jechuudha. Fakkeenyaaf ida'uu inni isin kutaa tokkotti barattan, hir'isuu inni isin kutaa tokkotti barattan, baay'isuun yookaan immoo hiruun inni isin kutaa garagaraatti barattanii amma isin kutaa 12 fixxanitti amma isin yuunivarsiitii seentanitti isin biraan hafu. Kanaafuu jarri kun maalidha jechuudha? Seera bu'uuraa herregaati. Lakkoofsota akkamitti walitti daana, akkamitti walirraa hir'isna, akkamitti waliif hirra kan jedhu seera herregaa keessatti bu'uura waan ta'eefi isin barbaachisa jechuudha. Kanaafuu seerri kun eessa ga'aniiyyuu hin jijjiiraman. Wanti bu'uuraa yeroo hundumaa bu'uuradha. Kanaafuu jara kana sirriitti qabachuun isin barbaachisaa jechuudha. Namni tokko immoo herrega gaafa sirriitti hojjetu, herrega sirriitti gaafa hojjetu, injineeringii keessatti in milkaa'a, meediisinii keessatti milkaa'a, daldala irratti illee milkaa'a waan ta'eefi jireenya keessan gara fuulduraa keessatti milkaa'uu yoo barbaaddanii seerawwan bu'uuraa herregaa kana sirriitti beekuu, barnoota herregaa sirriitti hojjechuun isin barbaachisa jechuudha. Kanaafuu barnoota keenya kutaa 5ffaa tamsaasa televezyiinii Addis Miidiyaatiin dabarsaa turre asuma irratti raawwanna. Turtii walii wajjin qabaachaa turreef baay'ee galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Galatoomaa. Barnoota